Eesh maatii YouTube akkam jirtu ni YouTube barbaade jalqaba irratti guyyaa irraa kan ammoo egaa loogoo kana kan wajjin ilaallu loogoon kun akkamitti akka inni Adobe Illustrator jalatti akkamitti akka inni hojjetamu walii wajjin ilaalla agalmaatti na waliin tura jalqaba garuu haaraa yoo taatan YouTube kanaaf subscribe gochuu hin irraanfatinaa share like gochuudhaan immoo na jajjabeessaa isiniin jechuun barbaada. Akkuma agartan kan asii Adobe Illustrator galla. Erga Adobe Illustrator keenya seenii booda siiknoo create ni hojjennaani. B5 irra A4 dhaan hojjechuu dandeessu B4 dhaan hojjechuu dandeessu arraaf biroon B5 dhaan hojjedha. B5 seentosi B5 dhaan create goona jechuudha. Jalqaba irratti akkuma agartan kanadha loogoon nuti guyyaa irraa hojjennu. Inna loogoo sana kaafashuudhaaf jalqaba kan waasufna. Asirraa kanarra kaawwanna. Achi booddee gara gidduu kanatti akkana siffannee kalariin dibamee jiru kalarii isa kanadha. Kalarii isa kanadha jala dhufne kalarii ishee kana irra keenya erga kanarra keenyeen booddee kalariin inni caafisaa keenyeen booddee footoo keenya irraa akkuma agartan caafisaa irrallee kalarii kan biraatitu bifa kan biraatiin jira. Innaa isa dhannee kalarii isa galchuudhaaf isa dhannee galchina isa galchuudhaaf nu asii isa kanarra keenya dabaluu yoo barbaanne immoo asii kun dabalaa deemuu dandeenya jechuudha. Asii akkasitti dabalaa deemuu dandeenya. Ammaaf garuu tokko irratti hojjenna. Erga akkas goonee booddee isas immoo kalarii isaa kan iddoo kana dhufnee sirreessuu dandeenya jechuudha bifa kanaani. Kalarii kana erga galchineen booddee asii jalqaba isa kanadha kan sirreessinu. Footoo keenya irraa akkuma agartan xiqqoo ishii gara kanattii fi gara kanatti kalarii isaa wal fakkaata. Gidduu kana keessa immoo xiqqoo ishii baay'ee diimachuu barbaada. Achi booddee gara Adobe keenyatti deebinee isa galchuudhaaf kan asii kalarii kana bifa kanaan akka kanatti sirreessina. Isa kana gara gidduutti asiduudhaan asitti kana haaraa tokko uumnee gara dhuma kanaatti akkana dabarsina. Isaan kana gidduutti akkana buunee kana xiqqoo ishee akkasitti as deebisna jechuudha gara kanaatti. Erga akka kana gooneen booddee barreeffamoota as keessa jira. Akkuma footoo keenya irratti agartan barreeffamoota jira. Inni kun karaa biraa loogoo dhuma kanaan Adobe dhuma kanaan hojjetame Illustrator jalatti isin kan mataa keessanii hojjetachuu dandeessu. Ammaaf garuu kanan hojjedhee naqee faayila keessaa hin fida. Kinyaan asitti hojjedhee jira. Isinis akkamitti akka inni hojjetamu immoo yeroo kan biraa kan walii wajjin ilaallu ta'a. Ammaaf erga kunnaa dhufee booddee akkas godhee lamaan saayyuu fuudhee as geessa. Akkuma agartan naaf baheera. Erga naaf bahee booddee ergan kophaatti qabee booddee saayizii isaa akka kanatti xiqqeessa. Ergan saayizii isaa akka kanatti xiqqeesseen booddee maal godha koppaan godhaa jechuudha isa kana. Koppaan godhaa. Ergan koppii godhee booddee isa kana immoo nan guddisaa jechuudha. Gara kana dhufnee asitti footoo keenya irratti akkuma ilaallu xiqqoo ishee iddoo kanatti ni addaata. Adii dhaba tekstiin isaa achi booddee isaan dhaqee addeessaa jechuudha. Asii akkuma agartan asirraa dhufee kalarii isaa kana asiin addeessaa. Ergan addeesseen booda asii akkuma agarru sararri kunis xiqqoo ishii kalariin isaa wal fakkaataa miti. Kalarii isaa garaagaradha. Isa kana dhannee sirreessina. Kalarii isaa kunoo asii sirra ta'ee asii gaafa sirreessinu achi booda akkuma footoo keenya kanarratti akkuma asirratti agarru caafisaa xiqqoo ishii barreeffamni kun caafisaa kalarii kan biraati kan inni jiru. Isa dhannee galchina. Caafisaa barreeffama kana galchuudhaaf akkas godhannee as dhufna. As dhufnee asii kalarii kanarra galchuudha kan inni jiru. Kalarii kana galchina. Akkuma agartan kalarii caafisaarra kalariin nuti barbaannu galee jira. Guyyaa irraa kanaaf viidiyoo nuti qabadee kana fakkaata. Poosteroota kanneen kan biraa yeroo itti aanu keessa yeroo itti aanutti poosterri nuti loogoon kan biraa immoo yeroo itti aanutti loogoon nuti walii wajjin hojjennu loogoo miidiyaa FIB ti. Loogoon miidiyaa FIB akkamitti akka inni hojjetamu walii wajjin ilaalla. Ammoo yeroo turtii keessa waan wajjin taasistaniif guddaa galatooma isiniin jenna. Thank you.